Gaaffii bareedu ala inni amma abbaa kootis anattis amanaa kan jedhe abbaan isaa eenyudha inni fakkeenyaaf angooftaa keessanii anatti amanaan jenne bakki inni qophaa isaatti ba'ee jechuudha angooftaa keessanii ana gooftaan keessan anatti amanaa bakka inni jedhe yoo tinaaf iddee arra dhugaa rabbi arran fudhadha ilaa kunoo sirkatti sakanammoo aqibaasi mul'ata Yohaannis aqibaasi amma matsaafarraa fagoon jira matsaafarraa fagoon jira gadi ta'e bakkeen jira laan amma manaa ba'ee jechuudha. Biyaansi si baase si dubbisa. Baastee naa dubbisuu dandeessa dhugaa rabbii bakka inni jechuudha angooftaa keessanii. Akka jehu. Ilaali. Akka jedhu boqonnaa 14 irraa ergamaan biraan tokko jedha again. Eeshi. Kana booddee ergamaan biraa tokko wangeela isa barabaraa baatee warra lafa irraa ta'anii saba hundumaatti gosa hundumaatti afaan hundumaatti nama hundumaatti labsuudhaaf bantii waaqa walakkaa utuu balali'uun an argee jedhe inni sagalee guddaadhaan Nabiyyuu Muhammadin yeroon firdiin isaa waan ga'eef waaqayyoon sodaadhaa. Ulfinas kennaafi isa waaqaaf galaana burqituu bishaan uumeef sagadaa jedhe. Sigala isaan booda ambiraammoo wangeela bara wangeelli eenyudha? Okay, gaaffii tokko si gaafadha. Eeshi qoy achitti. Wanta ati amma jette irratti ergamaan biraan tokko yeroo gara maalii barari'u jette? Bantii waaqa walakkaa barari'u tokko yeroo dhufudha. Dhageessa tamati ergamaan biraan tokko wangeela isa barabaraa baate gosa hundaatti saba hundaatti afaan nama hundumaatti maal jedhe eekamsi waaqayyoo inni baay'ee sodaachisaan dhufaa waan jiruuf hundi keessan yaada garaa keessan geeddaradhaa waaqayyoon sodaadhaa isa lafaaf galaana isa waan hundumaa uume kana maal ta'a sodaadhaa jedhe isaafis maal ta'a isaafis sagadaa jedhe ilaali egaa inni sagadaa kun waaqayyoo biraa waaqni biraa kuni kan jiru kuni waaqni sagamii wangeela sagamiin baatee deema inni baatee deemu kun immoo eenyunni inni dhufaa jiru kun eenyunni inni jiru kun eenyunni nadagaye seene biyaansi wangeela jechuun maal jechuudha stilatti wangeela jechuun siif maalidha akkamitti hubatteeti wangeela jechuun maal jechuudha wangeela jechuun akka matsaafa tokkotti fudhadhaan no akka matsaafa tokkotti fudhachuu otoo hin taane wangeela jechuun hiikkaansaa Kiristoos jechuudha yookaan Yesuus wangeelli waa eenyu dubbata wangeelli waa eenyu haasa'a waa Yesuus Kiristoos wangeela jechuun sagalee misiraachuu jechuudha akka abbaa matsaafaatti ilaalaan wanna tokko jechuudha wangeela jechuun akka abbaa matsaafa tokko nama attamee baase tokko irratti ilaalaan maaliif si fakkaate beektaa seenaa nama tokko attamee baasee abaluu akkasii akka nama jedhee jechuudha seenaa nama tokko attamee akka inni baase ittiin ilaala wangeela jechuudha. No akkasumatti isaan booddee ilaali amma immoo qoy waan tokko sii dubbisa dhagaa jirtaa? Kana keessatti agai kana keessatti
obsaan danda'uun warra waaqayyoof qulqullaa'anii abboommii waaqayyoo eeganii Yesuusitti amananii amanuun isaan jabeessan Dukkanadha. Kana keessaa obsaan danda'uun warra waaqayyoof qulqullaa'an abboommii waaqayyoo eeganii Yesuusitti amanuu isaanii jabeessanii hin barbaadamaa jira. Agartee miti Yesuusitti maal ta'anii amananii isatti immoo maal ta'u jabaachuu kan jedhu asumarraa ni argatta jechuudha. Wangeeluma mul'ata Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 12 irraa jechuudha. Anamma dhaggeeffadha seenaa namaa miti laama wannati natti dubbisaa jirtu kuni abaluu akkas jedhe yookiin qoy dhaggeeffadhu al tokko dhaggeeffadhu dubbiin dogoggoraan deemanii gaafa deebitu sitti dhiba wanti tokko la deebii irratti rakkisuu danda'a gati ta'edhaa fi wanna tokko naa dhaggeeffadhu siin gaafadhaa gaaffii qajeelaa jechuudha. Fakkeenyaaf bakki ani jechuudha namni waaqayyootti ani waaqayyoodha. Namni anatti amane karaa dhugaa qabate bakka inni jedhutti yookiin abbaa koo wanti jedhu hin jiru la wanti galu qabu anaa fi abbaa abitti namni amane karaa dhugaa qabate wanti jedhu jira la fakkeenyaaf jechuudha anaa fi abbaa koo isa naa oliitti namni qabate jira namni qabate karaa dhugaa qabate isa jedhu jira fakkeenyaaf nan dubbisa jechuudha. Kanarra darbuudhaan immoo namni anatti namni amane ani gooftaa keessanii ani waaqa keessanii natti amanaa bakki inni itti jedhe yoo jiraate amanaa baas. Malee yookiin namni waaqayyootti amanee abaluu akkas jedhee wangeela irratti akkas jedhee miti laamu bakki inni ofiisaatiif dubbate seenaa namaa miti amma fakkeenyaaf si galee Yohaannis irratti Yohaannisiin amma fakkeenyaaf dheengaddanaaf dubbisiin jedhaan ture Yohaannisiin irratti maal jedhaa ture akka inni nama ta'e qulqulluu isaa si eebbisaa ture sitti maan ture jechuudha. Yohaannis 8:40 Iyesuus ሰው መሆኑን ኢየሱስ ክርስቶስ nama ta'uusaa Yohaannis 4:34 irratti ergamaa rabbii ta'uusaa rabbiirraa ergamee dhufuusaa gooftaa kan biraa akka inni qabu jechuudha. Yookiin immoo Yohaannis yookiin Maatewos 21:27 irrattis maal jedhee jira anaaf tun taane ana uumetti sagadaa anaaf sagadaa tun taane ana uume sanaaf sagadaa si galeera jedhee jira gatiteedhaa fi jirri kunoo isarraa dhufnee nama biraatu keessatti barreesse moo maaloodha isa jedhamutu gaaffii ta'ee jiraana. Inni kun baay'ee salphaadha diyaansi inni kun amma fakkeenyaa fi gooftaan keenyi yeroo lafa kanarra turetti kan inni irratti hojjechaa ture akka namaatti nama ta'e jechuudha. Nama ta'e akka raajiitti ilaalamaa tureera. Akka ergamaa yeroo jennu ergaa kan qabu abbaa isaarraa waan dhagee fidee ofii ala namaatti himuu dhufeera. Lammaffaa immoo luba ta'eera barsiisaas ta'eera. Kun hundinuu eenyummaa namummaa isaa keessatti argamudha malee ulfina waaqummaa isaa isa qabu wajjin wal bukkee qabdee ilaaltee miti nati haasaa jirtu. Dubbiin sagalee waaqayyoo akka jedhutti wangeela Yohaannis boqonnaa 1 gaafattee dubbistu hundumaa dura akka ture waaqa akka ture kana malees immoo waaqa ta'ee jiru immoo ilmaan namootaa fayyisuudhaaf jedhee waaqni maal ta'e nama ta'ee foon uffatee akka ufee sagalee waaqayyoon dubbata attee dubbifachuu dandeessaa jechuudha. Ati garuu isa kana bira dabarte isa kana fudhattan wanta main point yookaan ijoo dubbii kan ta'e dhiistanii iddoo biraa deemtu. Isa kana immoo fudhachuuf dhiisuun dirqama mirga keessanidha. See gadamte atti amma fakkeenya wangeela Yohaannis boqonnaa 1 aqii baasii dubbisi. Hunda isaa hanga lakkoofsa 4tti attee gaafa dubbistu inni waaqa akka ta'e, inni uumaa akka ta'e. Kana malees immoo inni nuuf jedhee dhufee nama akka ta'e sagalee waaqayyoo nu dubbata. Isa kana maaliin gootan isin hin barbaadde fudhachuun barbaaddan. Erga akkas ta'e isin maalidha kaayyoon keessanii akkuma quraanni keessan waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos mormu caal jettanii mormuudha beeka. Laa. Seegalaa garamati? No. Callisneen falminu tokko. Wanti galu qabu tokko. Dhugaa rabbii dubbachuu taanaan jechuudha. Callisneen falmitu miti? Callisnee falmuun beeknu dhugaa rabbii dubbachuu taanaan nuti dhugaa qabnu irratti jechuudha. Dhugaa jiru irratti wal falminee yoo dhugaa jiru jechuudha yoo dhugaa sirka jiru tokkoon gadi baastee yoo dubbatte sirriidha laa.
wanni si galuu qabu tokko namni tokko immoo waan hubate irratti jechuudha waan hubate irratti waan gaaffii irratti ta'e tokko irratti kun sobaadha kun dhugaadha iddoo kanatti maaliif dogoggora ta'e iddoo kanatti maaliif sirrii ta'e jedhanii gaafachuun immoo dirqama kooti maaliif sitti fakkaate beektaa waan naan galle tokko waan gaaffii ta'e tokko immoo gaafadhee baruun dirqamaa jechuudha. Waa sii dubbisa gaa. Akeessi dubbisa. Ergaa hin fudhattaaf siin dubbisa toon taane biyaansi akkasumatti. Hin fudhattaaf osoo hin taane ilaa dhaggeeffadhu. Fudhadhuudhaaf osoo hin taane dhugaa jiru na beeksisuudhaaf maaliifan hin fudhanne dhugaa jiru taanaan dhugaa dubbata taanaan dhugaa dubbata. Wanti dubbatu dogoggora taanaan. Dhugaa kana hin fudhannee fi akeessa amantaa kam keessayyuu batalee amantaa keessan keessa matuma dhugaan hin jiru. Kunumti dogoggora keeti dhugaa rabbii dubbatu taanaan kunumti dogoggora keeti kun. Dogoggora miti. Dhugaa rabbii dogoggora keeti kun. Dhaggeeffadhu sittani. Dhugaan amantaan mormii miti. Dhugaa waan tokko sittani. Dhugaan macaafa qulqulluu 66 kana qofaa keessa jirti. Kanarraa ala dhugaa waaqayyo sagiraataati. Anna aarsaa kamiyyuu nan kaffala. Dhugaan kamillee hin jiru. Dhaggeeffadhu sittani. Dhugaa waaqayyooti. Dhaggeeffadhu sittani maan. Keenya dhaggeeffadhu quraana keenya keessattis dhaggeeffadhu amantaa namaa tuqullee dhorkee jira laa ikraaha fiddiin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi faman yakfuru bit-taaguuti fayu'min billaahi faqad istamsaka bil-urwati al-wusqaa la infisaama lahaa. Dhaggeeffadhu namni jechuudha namni amantaa keenya keessatti amantii biraallee tuquun dhorkee jira jechuudha. Sababni isaa maali beektaa amantii jiru hundayyuu immoo ilaaluun baradhuun jedha gatii ta'eedhaa fi ayilam gatiinuun jedhuudhaaf nuti waa hundayyuu barachuu barbaanna malee amantii namaa gadi fuunee ol fuchuudhaaf aangoon nuun kennamne jechuudha. Wanti sii galuu qabu. Amantii qabnu irratti immoo amantii kee immoo baradhuu barnoota immoo baradhuu gatiinuun jedhee nu ajajee jiruu fi barachuudhaaf immoo eessayyuu dhannee bakka kamiyyuu dhaquu dandeenya jechuudha. Si galee malee amantii namaatiin gadi fuunee amantii namaa taatu ol fuunuu hin qabnu. Gaaffii tokko si gaafadha. Gaaffii tokko si gaafadha. Amala allaa keessaa fakkeenyaaf amala allaa keessaa fakkeenyaaf allaan jaalala kan jedhu jira quraana keessa. Allaan jaalala. Hin jiru malee. Maaliif hin jiru? Hin jiru. Ati akii baasii naa dubbisi ela maaliif beektaa? Ulaagamtii waaqayyichisuu kitaaba tokko keessatti ni jira. Si gala. Eshi haasai. Isti baasii dubbisima. Fakkeenyaaf isti baasii ma dubbisiiti. Kana jireenya kee keessatti agartee hin beektu. Kana biyaansi caluma yaanii sammuu keessanii wanta negatiivii ta'eetiin guutu malee sagalee waaqayyo mormuutiin guutu. Tokkoffaa kuni macaafa dura bu'eedha. Jaarraa tokko keessa waa'ee dhaloota gooftaa keenya jechuudha. Walumaa galatti immoo waggaa 1,000 gara 600 kan ta'u macaafota caafamee xumuramedha. Kana jechuun macaafni waliisaa kan waliiku kan hafuura qulqulluutiin caafamee barraa'e ajandaa waaqayyoo kan qabu ilmaan namootaa fayyisuudhaaf kan walitti qabamee kan taa'eerudha. Kana malees namni ka'umsisaa eessa namni nama kan uume eenyudha. Kana malees waa'ee ergamoota waa'ee fayyinaa waan baay'ee macaafti kun barsiisuudhaaf jireenya dhala namaatiif gaadha. Isa kan immoo isaa biyaansi sii galuu dhiisuu danda'a akka kanaatti yeroo dubbatamu. Kanaatum kanaa gaa waan hin guddanneef jechuudha. Naaf gala na quubsite yaaya na quubsite naaf gala barichee maaliif jettaa wanna tokko jira amma fakkeenyaaf Iisaa radiyallahu anhu Iisaa irratti jechuudha nageenyi rabbii isarraa jiraatu. Iisaa isin amma ilma qabaa ilma rabbiitii yookiin immoo Iisaan ilma waaqaati jettanii sanitti amantan kana Iisaan jechuudha. Sila nama kabajni maluuf malee ergamaa rabbii gatii ta'eedhaaf kabajni nama maluuf malee yookiin immoo akkasinitti waamtanii suuraa kaastanii suuraa isaatti sagadaa ooltan kun dogoggora cimaadha. Maaliif sitti fakkaate beektaa? Isin amma hin xinneessitanii malee hin guddisne. Sii gala hin xinneessitanii malee hin guddisne. Hin fannifamee hin du'ee du'aa ka'ee nuyi jedhee du'aa ka'ee jettani. Gin inni isiniif jedhee wanti ni du'e tokko iyyuu hin jiru. Siif galala. Siif agalu. Agarteemtedha. Qoy dhaggeeffatu. Waa'ee du'adha. Nabi agay. Waa'ee du'aa ka'uusaas waa'ee du'uusaas si baasuun hin danda'ama macaafa keessa. Garuu maalee beektaa? Bakka isa kana hubachuu ammaati
falmii abeqala jireenya keessan keessa kan jiru Kiristoosin mormuudha. Inni kun garuu laa nuti afurichuma tola. Na dhagee. Ana ko sin dhaggeeffadha. Amala Yesus ilma Waaqayyo akka ta'e macaafa qulqulluu keessaa nan si baasa. Yesus Waaqayyo akka ta'e nan si baasa. Kana malees immoo akka du'e du'amoo ka'ee mirga baasaa jiru akka achi deebi'ee uf nan si baasa. Ati kana hundumaan fudhattu osoo si beellee maaliif man